Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Akkam jirtan daawwattootan kiyya, baga jiraattan isiniin jedha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, rabbiin yeroo kanaan nu ga'ee walitti nu dachaaseef galanni guddaan hagee'u jecha, viidiyoon har'a isinii qabadhee dhufe viidiyoo waa xiqqoo akkana irraa hubannu nu fayyada jedhee yaada. Nama hundalluu dhiirallee tahee dhalaa hin fayyada jedhee waan hin yaadeef isinii qabadhee dhufe. Yoo isinitti tole subscribe, like, share godhuudhaan na jajjabeessaa isiniin jedha. Warroonni na jabeessaa jirtan galanni keessan guddaa, hedduu galatooma. Warroonni chaanaala kiyyaaf haaraa taatan anaa dhufu, baga dhuftan isiniin jedha. Viidiyoo keenyatti osoo hin seenin dura kabajaaf jaalalaan isin gaafadha. Na jajjabeessuu hin dagatinaa, koomentii keessan gaggaariillee naa barreessaa isiniin jedha. Maal maal isiniif fakkaata wanni har'a isinii qabadhee dhufe? Mallattoolee namni sii wajjin jiru sii wajjin jiraachuu quufuu isaa jechuudha, yookaan jaalalli inni duraan sii qabu, jaalalli inni siif qabuu fi yookaan ishii siif qabdu dhumuu isaa, yookaan namni kun sii wajjin jiraachuu fedhii dhabuu isaa akkamitti beeknaa kan jedhudha. Tokkoffaa, bilbila yoo fudhanne, bilbila dafee yeroo hunda yeroo itti bilbilte bilbila si jalaa kaasuu dhabuu jechuudha. Kaasullee turee turee kan kaasu ta'a jecha. Fakkeenya, yoo ganamatti bilbilte kan galgala deebisuu jechuudha. Si galeera? Yookaan galgala si jalaa kaasu jechuun hin deebisuu. Wanni akkanaa kun asirra maal seetan, maal hubachuu qabdan? Guyyaan takkaa fi lamaaf sadii osoo hin taane, wanni akkanaa kun deddeebi'ee kan dhufu taanaan irraa bahi. Khalaas, dhumateera jechuudha jaalalli inni sii qabu yookaan ishii sii qabdu. Lammaffaa, haalli inni duraan siif qabu yookaan ishiin duraan qabdu qabbanaa'aa jijjiiramaa dhufnaan, akka nama ati hin jirree sanitti kan si laalu taanaan yookaan kan si laaltu taanaan, khalaas, ati hin jirtu jechuudha. Ati hin jirtu jechuudha yookaan hin jiru hin jiru jechuudha jiruu kee keessa. Akka sanitti beekuu nu barbaachisa jechuudha. Sadaffaan immoo yeroo sitti dubbatuu tahee yeroo waa hunda keessatti jechuudha qabbanaa'aa kan dhufu jechuudha. Qabbanaa'aa yeroo siniin jedhu, yoo itti dubbattu, yoo maqaadhaan waamtellee, yaani yoo waamte akka jette jettee yoo waamtellee kan akkana faasinii galami, ati haasoyitaa hin haasoyitaa inni hin jiru jechuudha yookaan ishiin hin jirtu jechuudha. Turee tureeti maalette akkana jechuun isinii galee? Kuni qabbanaa, khalaas, yaani akka akkuma kursii takkaat, kursii takka yoo namni kaasee hin kaayin wayii ofiif ka'ee dhaabbata hin dhaabbatu, hin socho'u jechuudha isaa. Haala sanitti jechuudha, akka nama ati hin jirreetti jechuudha, wanni ati jettu hin fudhatamu. Fakkeenya, yoo uffata gaarii uffattee bareeddee fi raatte, maasha Allah, hedduu bareedina laa hin jiru. Wahuma ati uffatte kanallee raa'ii kennuu hin danda'u jechuudha. Maaliif? Sin agarree, ati hin jirtu jechuudha. Amma zaataan bira jirta malee inni yaadni isaa kara biraati waan ta'eef ati hin jirtu isa bira, waa takka sirraa quban qabu jechuudha. Kuni mallattoo isa afuraffaadha jechuudha. Shanaffaa, mallattoo shanaffaa, yeroo hunda aazaar yookaan sababa barbaaddata sirraa fagaachuu, yookaan bilbilaan haa ta'u. Fakkeenya, yoo bilbilaan ta'e si wajjin haasa'u, biiziin jira, namaa wajjin jira, dalagaarra hin jira, mabaarshuu, yaani yeroo hunda, yeroo takkaaf lama mii namni dalagaarras ta'uu hin mala, biiziis ta'uu hin mala, dhugaa namnis wajjiniin haasa'uu hin mala, garuu yeroo hunda wanni kun deddeebi'ee dhufnaan irraa bahi. Akkasanii yeroo hunda yeroo ta'uuti jechuudha. Wanni amma isiniif hime kun shanan isaa yeroo deddeebihee dhufuuti jechuudha. Yeroo takkaaf lamaaf sadii osoo hin taane deddeebihee yeroo dhufu maal agarsiisa? Akka nama ati hin jirree agarsiisa. Saniifuu maal godhuu qabna isiniif fakkaata? Eega akkana tahee hallaancaa namatti ta'uu hin barbaachisu, yookaan haamphee jechuun namatti maxxanuu hin barbaachisu jechuudha. Of kabajuu dirqama jechaadha. Maaliifiin namni kun akka fedhii kee hin qabne agartee waan ta'eef, khalaas, nama kana cinquu hin barbaachisu halaalumatti jechuudha. Kana fakkaata viidiyoon keenya har'aa. Yoo isinitti tole subscribe, like, share godhuudhaan na jabeessaa isiniin jedha. Mee yaada keessan, dhugaa moo maal isiniif fakkaata yaadni kiyya? Namuu akka adda yaada waan ta'eef jechuudha. Koomentii jala naaf ka'a. Galanni keessan guddaa. Baay baay.